Galatooma asham alaamanni isaanii mixinaa guddaa jaarsaaf jaartii kabajamtoota daawwattoota televezyiina Faana kun Riitaa shoodha televezyiina Faanaatiin har'as keessummaa jabaa ta'e tokko isiniif affeeree jira. Deetaa ministeera koonistiraakshanii fi misooma magaalaatirraa Dr.Mesfin Asefa isiniif affeeree jira. Ceesiftuu booda gaafa walitti deebinu deetaa ministeera koonistiraakshanii fi misooma magaalaa Dr.Mesfin Asefa waliin turtii bareedaa ni taasifna. Kan akkanatti na bareechee mana uffata aadaa keetii magaalaa Adaamaa gamoo Taaddasaa Dabalee jalatti argama. Gamoo ogummaa daayirektingiidhaan Faayisaa Addunyaa kaameraaf sagalee Nimoonaa Rittaa fi Faraahan Mahammad qopheessaaf dhiyeessaan Riitaa Taaddalaa sin faana turra. Hanga xumura sagantaa Riitaa shoo nu faana tura. Biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa. Bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa ammayyeessinee pilaanii ga'umsa qabuun hoogganamne. Uummanni keenyas biyyi keenyas misooma lafarraa daran akka fayyadaman gochuun lafti lafee dugdaa ta'uusaa ni mirkaneessina. Lafa naannichaa seeraan ni bulchinaa itti fayyadamasaaf qorannoo bilchaataa ta'e gaggeessuun hojiirra ni oolchinaa raawwisaas ni hordofna. Lafa magaalaa fi baadiyyaa tajaajila misooma adda addaatiif oolu seeraan qorannee qajeelfamaa fi hojmaata biirichaan mirkaneessine qaama ilaallatuuf ni laannaa. Ni hordofna. Sirna teekinooloojii kaadaastaraa hojiirra oolchuun bulchiinsi fi itti fayyadamni lafaa akka ammayyaa'u kutannoo ni hojjanna. Biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Kan isin daawwachaa jirtan Riitaa shoo televezyiina Faanaatiin. Sponsora keenya biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa guddaa galateeffanna. Dooktar baga nagaan naa dhufte. Baga nagaan nu eedeeri. Mee chiirsee haa jennu? Hayyee. Haasawuuf deemnu waan ta'eef. Hayyee. Dooktar ati keessummaa kiyyaa akka taate piroodiisara kiyyaaf himee gaaffilee muraasa asirratti naa kaa'ee jira. Isaan kaasaa turtii bareedaa waliin taasifne jechuudha. Mee Dooktar Mesfin yeroo ijoollummaa isaa maalan ta'a jedhee yaadaa ture. Maaliif sadarkaan marra jirtu kanarratti bu'uura nu ta'a waan ta'eef waan kaasuudhaaf deemnu. Mee sanatti maalan ta'a jettee yaadda yeroo ijoollummaa? Gaaffii ulfaataadha. Keessattuu kaan ilma baadiyyaatti dhaladhee baadiyyaatti guddadhe. Akkuma ijoolleen baadiyyaadhaa godhan daa'ummaa kiyyaan jabbiloota tiksuun saniin booddammoo ol jabaannan loonii fi akkasumas hoolota waan akkasii tiksuudhaan gara mana barnootaa kan deemne mana barnootaa keessatti nuyi wayitiisan baadiyyaa fagoo waan ta'eefis namni barate maal akka ta'uu danda'u eessa ga'uu akka danda'u baay'ee kaayyoo akkasii wanneen jennu maatiin keenya akkuma barannu waan barachuma. Maaliif akka kaasee beektaa mudannoodhuma tokko sitti beetarii irra caala bohaartii waan ta'eef sagantaan keenya baay'een keenya waltajjii kan gara fuulduraatti ba'anii kutaa keessatti ibalu maal ta'uu barbaadda gara fuulduraatti gaafa jedhu kun dooktareedha harka walitti dhaamaaf kun injiinara jedha kun barsiisaadha. Hiriyaan kiyya tokko garuma fuulduraa bahee mee maal ta'uu barbaadda gara fuulduraatiif jennaani dooktara jedhe harka walitti dhaafi jedhe barsiisaan harka chaap gune. Mee meeqaffaa baa jirta sadarkaan barumsa kee hagam jennaani barattoota 50 keessaa 49ffaan ba'e. Ayyee dooktar mee sadarkaa barumsa keetii inatti sadarkaa tokkoffaa digirii jalqabaa lammaffaa fi PhD maaliin fi eessatti akka hojjette? Ka barnoota kiyya digirii duraa Civil Service Universitytti seeraniin hojjedhee itti aansee immoo Urban Managementidha achuma Civil Service Universityttiin hojjedhee PhD kiyya immoo University Finfinnee irratti hojjedhee gosni barnoota Urban Regional Planning kan jedhu kan immoo pilaanii magaalotaa fi naannoo jenneetoo hiikuu dandeenya yoo. Kanarratti barumsa hagam tokko si fayyadee jira. Hoggansaa fi barumsa kee hojii wal qabatee maaliifan si kaasiseeti? Biyya kana keessatti namni waanuma barate irratti hin hojjetu irra caalaan beektaa waan ta'eef. Mee barumsi kee waan hoggansa kanarratti si gargaaree jira? Ni gargaara baay'ee barnoonni bu'uura hojiitiifis hojii idileetiif haa ta'u jireenya dhuunfaatiifis taanaan barumsi baay'ee nama gargaaraa keessattuu immoo ani maastarsii kiyyas
bulchiinsa magaalaa irratti kan baradhe saniin boodammoo magaalota bulchiinsa magaalaatiin wal qabatee akkasumas immoo amma pilaanii hojjennu maandisii pilaanii hojjetu san odoon taane karoora wal qabateetu kan jiru jechaadha. Karooraan wal qabate. Barumsi kee irra caalaa waan hojjettu wajjin wal qabataa seerris digirii lammaffaanis PhD illee isa na fakkaata iccitii milkaa'ina keetii. Kan hojii wal qabatee mudannoo tokko sitti biyya alaatii dhufe biyyi tun nama barateef hin taatudha. Biyyi tun nama barateef hin taatudha. Namichi kun maaluma barate laata? Mee maalni sadarkaa barumsa keetii jennaan PhD qaba barnaan jee. Waaw biyya alaatti baratte? Biyya alaatti baradhe. Amma biyya keessatti maalni rakkoon hojjechuu hojii waan takka nama barateef hin taatu. Maal laatedheen mee maaluma baratte naani cabbii baqsuu. Normally waan ati baratte gadi buufteetta hojii irratti. Namni amma cabbii baqsoo kan baradoo maaqlaxaa jedhamu kana biyya kana keessatti maal baqsa dhufee. Kominaan tokko haalli itti kollee bifa sirrii hin taaneen waajjira wayii keessatti dorgomanii gaafa kufan biyyi tun bar hojiidhaaf hin taatu. Nama barateef hin taatu siin jiru. Tarii gittee hojii sun jara saniin madaalu ta'a. Al tokko immoo hojii dhumaati barattee itti kwaalifaayi taate qabdee waajjira san keessatti haalli ittiin hojjennee hin jira. Gaafa beeksichi bahu digirii jalqabaa gosa kana kanaan jedhee ulaagaan hin tarreeffama. Gaafa seentu garuu hojii atti seensaniin hojjettu. Hojjettu manaa tokkotu haati ko baay'ee tokko komeediidha. Hojiin barbaadettee gaafannaan akkasii namni wayii hojjettu manaa hin barbaade waan ta'eef sin qacarsiisetteeni qabdee deemte. Jara bira gallaan hojjettuu cimtuudha cimtuudha. Miyyoo nyaata biyya alaa hojjechuu hin dandeessaa? Akka ajaa'ibaa hojjedha. Hin hojjetta ittoo handaaqqoo akka ajaa'ibaan hojjedha. Waan nuti barbaannu san jedhaniini ulaagaa kana akka ajaa'ibaa dabartee seente. Ji'a tokko booda bilbiltee maazariidhaan maal jettiini harmee bakka itti na qacarsiifte suni hinoo nyaata biyya alaa naan jedhanii na qoranii ittoo handaaqqoo lukkuu kana hin dandeessedhanii na qoranii hinoo hanga ammaatti ji'a tokko guutuu missiran soraa. Shiroo mana ofiitti deddeebisuun daara na nyaachisee. Kanaafuu ulaagaan nuti baafnu fi keessa gashinee waan nuti hojjechiifnu osoo wal madaale kan jedhu kana kaaseef. Mee hooggansaa eessatti jalqabde? Hooggansaan mana barnoota irraa hin jalqabe. Daarekteera mana barnootaa. Waaw barsiisaa turte? Barsiisaas ture. San booda gara barnoota seenee ergan barnoota fixeen booda hooggansa bulchiinsaaf nageenya godina Shawaa Kaabaa ta'uudhaan hojjedhe gara Salaaleetti jechaadha. Bulchiinsaaf nageenya ta'ee ergan hojjedhee booda achi immoo deebi'ee barnoota digirii lammaffaatiif deebi'eetu seene. San akkuma fixeen ittaanaa kaantiibaa bulchiinsa magaalaa Sulultaa ta'uun nan hojjedhe. Achi immoo deebi'ee nageenya irra duraanis waan hojjedhuuf biiroo bulchiinsaaf nageenyatti deebi'ee kominikeeshinii irratti kominikeetara ta'uudhaan kominikeetara biiroo bulchiinsaaf nageenyaa ta'uun achumaan hojjedhe. Achumatti immoo sadarkaa ittaanaa hoogganaatitti kominikeeshiniin kan hoogganamu. Taansee achumatti ittaanaa hoogganaa biiroo bulchiinsaaf nageenyaan ta'e saniin booda gara bulchiinsa Laga Xaafootitti kaantiibaa bulchiinsa magaalaa Laga Xaafoo Laga Daadhii ta'uun hojjedhe. Achitti gaa seenaan guddaan milkiin kantiibaa ta'uu kana kan jalqabe achitti seenaan achitti hojjette Mesfineen gaafa ka'u namoonni hedduu iddoo baay'ee hojjetteetta. Laga Xaafootti garuu bulchiinsa diriirsuudhaan adeemsa iftooma ta'e akka diriiru Laga Xaafoo bifa bareedaa ta'een hojiiwwan achitti hojjetaman nan beeka waan ta'eef Dooktar iddoo sanitti waan bareedaa hojjetteetta. Waan achitti Laga Xaafootti waan ati yaadannee fi wantoota gurguddoo hojjetaman osoo ati natti himte natti tola. Ani aartii kan hojii wal qabatee waan hojjetteen kaasuu barbaada. Akka waliigalaatti garuu Laga Xaafoo kan hojii wal qabatee akka milkiititti namoota si waliin hojjetan waliin waan isin milkeessitan naa osoo naa kaafte. Haa ta'u yaa namni dhuunfaan waa hunda hin hojjete jechuun danda'u kaabinee fi uummata bulchiinsa magaalaa wajjiniin godinas yoo ta'u akkasumas uummata godina fi waayilawwan keenya kan wajjiniin hojjennuun bu'aan argamuu kan danda'e. Laga Xaafoo irratti wanni
ammallee uummata birattis wanni yaadatamu anillee akka ilmoo kiyyaatti tan ilaalu magaalattiin ibsaa karaarraan qabdu iyyuu ture dukkana keessa halkan dukkanaayyuu ture kana keessa nama rukutuu dubartii karaa dabarsuu dhoowwuun waan akkasiisu rakkoo hammaataa ture akkuman bulchiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhii dhaqeen marii hawaasaa wayitii gaggeessinu tokkoffaa irratti kan kaasaa turan isaa rakkoo kana furuudhaaf qarshii miliyoona hedduu humna ibsaatiif kennanii jiru. Bulchiinsi magaalaa kaantiboonni na dura jiranis garuu humni ibsaadhaa deebi'ee isaan galchuudhaaf humna dhabee ture. Kanaan ka'e maal godhuu qabna magaalaa kanarratti ibsaa soolaarii galchuu qabna kan jedhuun koree kiyyaan walii gallee soolaariin suni galee jira. Amma on karaa san darbu wayitii san amma waggaa akkas 7 hin ta'a homaa rakkoon irra ga'ee hin jiru. Ibsaa sun har'a sinifaa magaalaa keessaa bakka hunda ibsaan oobadu keessas daandii qofaa miti daandii Finfinnee irraa kaasee seensa Finfinnee daangaa Finfinneetii kaasee amma laga daadhii xumura bulchiinsa laga xaafoo laga daadhii an taate magaalaa laga daadhii amma ga'utti ibsaa suni jira suni amma akka ilmoo kiyyaatti tasa konkolaataan illee rukutee jal'is hoon argu xinnoona dhukkubaa toora sanitti isa waan kasanii olittis wantoota adda addaa waan piroojeektiidhaan wal qabatu wantoota barri sun tokkoffaa rakkoo hamaa ture qabsoo ture uummanni weetii hadheeffatee qabsaa ture san keessatti rakkoo magaalaa san keessatti hin uumamne rakkoon nageenyaa tokko nageenyi amana nageenya waarawaa ta'e achi keessatti uumamu magaalli qabeenya uummataatitu badaa uummatatu miidhama ijoolletu miidhama kanaan kan ka'e irra caalaa nageenya irratti hojjechaa turre kana bira darbeetis piroojeektiiwwan adda addaa gamoowwan adda addaa waan uura ta'uu danda'an wanna mul'atan karaa koobilistoonii waan ta'e hojjennee hawaasa wajjiniin walii galuu danda'a. Bifa bareedaatiin hawaasni naannichaallee hanga ammaatti maqaa guddaa qabda. Piroojeektiiwwan hedduun hin jiru waan ta'eef garuu inni guddaa kanatu kahaa jira jechuudha. Aartii kana hin jaalatta. Aartiin Oromoo akka dagaagu waan guddaa hojjetteetta. Laga xaafoo yeroo ramadamtee kantiibaa taate yeroo deemtu hawwisoon cimaa sun diigamuudhaaf qarqarra gahee ture. Kan deebisee lubbuutti hooresi maaliif ijoolleen hanga irratti si galateeffatu waan ta'eef gara ciroo erga deemte illee hawwisoo odaa bultuun akka guddatus ta'e rakkoo miindaatiin akka hin gitintirre miindaa aanaatti akka argatu gootee waan bu'uura ta'e tokko hojjetteetta waan ta'eef sirba jaalattamoo weellisaa ta'uu yaaddayyumuu baandii kana bakka deemtetti maal jabeessita? Ka muuziqaan yookaan aartiin jireenya dhala namaatiif baay'ee murteessaadha. Bu'uuras nama gaddeef gammachuu kan fidu aartiidha yookaan muuziqaa ta'uu danda'a aartiiwwan adda addaa ta'uu danda'a. Siyaasas haa ta'u, diinagdees haa ta'u, hawaasummaas haa ta'u, ergaa guddaan kan ittiin dabarfamuu danda'u, aadaan kan ittiin guddachuu danda'u aartiidhaanii akkuma kaastee wayitiin bulchiinsa magaalaa laga xaafoo laga daadhiitti ramadamee deemu xinnoo abdii kutannaatu jira. Baandii sun baandii jabaadha baay'ee baandii sirriitti ijaarameedha. Waa hundaan haala gaariirra ture garuu keessatti xiyyeeffannoon godhamuuf baay'ee gadaanaa waan tureef xiyyeeffannoo jabaan wanneen jenne xinnoo gidduu keessatti gitintiruutu ture. Kana bira darbee amma danda'ameen galii ijoolleen tuni deemtee dafqitee waa hunda itti dhamaate bulchiinsa magaalaatiif galchuu ture. Suni bulchiinsi magaalaa madda galii mataasaa qaba. Karaa adda addaatiin uummata isaa hirmaachisee galii isaa maddisiisuu ni danda'a. Kana hunda odoo qabu ijoolleen tuni waan olii gad deemtee dadhabdee fiddee san irraa qoodameet mindaan isaanii xiqqaadha hin beekama. Xinnoo komii qabu iyyuu ture ijoollee kana faana teenye mari'an. Bakka biraa deemanii iyyuu ture qaxaramuuf iddoo magaalonni adda addaa ijoolleen kun humna qabanii nurraa fudhachuudhaaf magaalli adda addaa baandiiwwan garaagaraa ijaaramaa turan immoo yeroo waamicha godhaafii turanii kun gara bulchiinsa magaalaa sulultaatti deemuu kun gara dukamitti deemuuf fixatanii jiru. Ijoollee kanaan wal geenye marii bal'aa taasisne. Tokkoffaa wanni isaan argatan sun anuma dafqa isaaniitii isaanuma haa ta'u. Amma ta'e garuu meeshaaf wanna adda addaatiif wannuma isaanumaaf wanna ta'uuf wanna qusatanii waan argatassan immoo addaan qooddachuu akka danda'an. Akkuma jiraataa tokkootitti immoo hin malaa fi lafa
irra jiraatan akka argachuu danda'an hunda duraa immoo dursi kennamee. Rakkoowwan bu'uura irraa hiikte jechuudha. Rakkoo san lamaan irratti mari'annaan waliigaltee irra hin geenye ijoollee saffaana saniin booda baandii sun caalaa humna baasaa amanamummaadhaan ijoolleen humna qaban hunda cuunfanii baay'ee itti nurraayis akka Oromiyaatittis iddoo hunda akka isaan deeman haalli mijaa'an uumamuu jalqabee waamicha adda addaa hin godhamaa fi ijoolleen humna qabu aartii kan hin argisiisu kan saniin wal qabatee ciroos gaaf naqnu ijoolleen cirootis jajjabaa turan ijoolleen kun baay'ee wanni qabanii mindaan qaban. Isaan immoo waan ammaan laga xaafoo sanuu wanni nama gaddisiisu ijoolleen baay'ee jajjaboo ta'an kun mindaa maleedha kan isaan wanni jedhan. Akkasuma ta'anii immoo aartiin isaan argisiisaa turan baay'ee garaa nama nyaataa ture. Kanaan kan ka'e warra aanaa wajjiniin mindaa isaanii hawaasa warraa gara baandiitti akka ce'an humni isaanii san waan ta'uuf kana bira darbee weellisoota jajjaboo ta'an warra muuxannoo qaban kan akka Abdusalaam Faanti jijjiirradhaan muudamaan finne wanne mindaan isaa hoo akka mootummaa hojjetaa mootummaa ta'uu fidde mindaan gadaanaa ta'a. Mindaa gadaanaadhaan immoo namni kun hin barbaadama iddoo hundatti beekamaadha. Achi sii taa'ee sii tajaajiluudhaaf irra rakkataa. Tokkoffaa aantummaa fi oromummaanis baay'ee itti dhaga'amaa waan tureef waamicha keenya takkittumaan fudhate. Kana bira darbee manni gandaa akka mijatuuf kana bira darbee aadaaf turizimii ittaanaa hoogganaa waajjiraatiin. Nama ogummaa isa wajjin wal madaalu biiroo irratti. Wayitii sana achirratti ramadamee hawwisoos sun wanni taatee jirti. Jarri lachuu bu'aa qabeessa ta'anii odaa bultummaa irratti dorgommii ture. Dorgommii irrattis ammayyaan lagni xaafoo tokkoffaa ba'e kan aadaatiin immoo ciroon tokkoffaa ba'e ani Harargee lixaa lachuu. Ammayyaadhaanis matu mo'atee jechuun danda'ama. Aadaan matu mo'atee aartiidhaaf hoggansa taatee bakka deemte hundatti aartiin Oromoo akka guddatu aartistoonni Oromoo akka jabaatan waan gochaa turte hedduutu jira kanan beeku hunda isaanaasaa waan ta'eef akka baandiitti yookaan akka hawwisootitti warreen gurguddoo ta'aniin kaase mee sirba tokko isaan keessaa filattee ceesiftuu booda walitti deemne jechuudha. Sirba eenyu siif affeeru? Ijoolleen Harargee kun baay'ee jajjaboodha. Bushuurraa jalqabnee shaggooyyee. Shaggooyyee dashaa shambaa jennee nutti adeeman. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa filannoo Dooktariin sirba Bushuu Haayiluu shaggooyyee bareedaa kana daawwadhaatii walitti deebina. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Kan isin daawwachaa jirtan Riitaa Shoo Televezyiina Faanaatiin. Ispoonsara keenya biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa guddaa galateeffanna. Dooktar kabiraa gara ciroo erga deemtee booda wanta hin irraanfatamne waldhabbii Sumaalee fi uummata keenya wajjin lafa magaraa kan wajjin wal qabatee jiruu fi yeroos immoo bara hammaataa ta'e qabsoon bara itti finiinidha. Milkaa'inaan goolabdee haala jiru san jechuudha. Mee adeemsa sanatti? Waa'ee Harargee wayitii Harargee itti ramadamneetoo deemnu xinnoo haalli ture baay'ee hamaa ture. Tokkoffaa qabsoon uummata Oromoo baay'ee finiinee wayitii ka'eedha. Lammaffaa immoo jarri badiidhaaf wayitii qarqara boolla qarqara gaanee humna qaban hundaan uummata Oromootii fi saba biraa wal waraansiisuudhaaf humni wayyaanee juuntan kun Harargee akka dirree isaaniititti dirree kontiroobaandii dirree waan barbaadan itti saaman waan godhaniif suni baay'ee hamaa ture qabsoon isaa. Moyyaalee irraa kaasee haga bordoddee ga'utti keenya of fudhanne gumbii bordoddeetiin wal qabatee me'eessoon wal qabatee doobba wal qabatee walitti bu'iinsa hamaa ture. Walitti bu'iinsa san keessatti uummanni keenya baay'ee onneen waraana kana gaggeessatoo turame. Wanni baay'ee garaasi nyaatu wanni baay'ee achi keessatti si gaddisiisu hedduutu si qunnama guyyaa guyyaatti. Nama dhabuu hin qabne jagna dhabuu hin qabne wayitiin dhabdu jira. Nuyi amma danda'ameen achuma keessa ooluudhaan tokko karaa nagaatiin nageenya akka bu'uuf hin hojjettati. Gara naan garuu yaadameeti kan dhufu Harargee irratti injifannoon arganne uummanni Harargee lixaa argate keessaa wayitii sanitti loltuu matireesii qabatee konkolaataa mootummaatiin abdiiffaan tan jedhan wanniitu wal waraana. Namootatu wal waraanaa horsiisee bulaa wal waraanaa kuni aadumaa waltajjii hundarratti.
Garuu sana akkan taane justify gooneetu OBNs dhufee hojjete konkolaataan irraa hambisnee konkolaataan irraa hafee achumatti ganda dirree bal'oo jedhamtu keessatti achi Harargee lixaa humbii bordoddeetti garanaan humna waraana matreesii dhachiisanii wanni godhanii haalli waraana uummata waraana bal'inaan horsiisee bulaadha. Uumaa meeshaan qabu meeshaa duubatti afaadhaan uummata amilee xiqqootti kennenaan namni ani waraanaa ture anarraa hambise. Qarshii karaa san naannessanii kontiroobaandii gaggeessaa turan doolaara 500,000 ol harkaa hin qabne sanis miidiyaatti akka bahu taasisnee gama biraatiin jimaadhaan wal qabateetu wanni jiru qabsoo hamaa ture ifatti uummanni Oromoo qorannoo gaggeessine uummanni Oromoo jimaa kanarraa fayyadamaa miti jennee har'a hin jira wanni sun waraabameetu jira OBN gadhiisaa ture paartii qabsoo ture san keessatti baay'ee bal'inaan miidiyaan keenyas gahee guddaa taphachaa turanii. Even qabsoo qeerroon godhu qabsoo dargaggeessi godhu keessatti ta'e jedhanii nama dargaggeessa rukutuudhaan doorsisuudhaaf wanni godhame jira. Wanni nu qunname barataa kutaa kudhanii magaalaa Meessorraa rasaasan loltuun ajjeessa bakkatti akka nuu qabamu goone dhabamsiisuudhaaf akka inni hin qabamne taasisuuf wanni godhamaa ture hamaa ture. Namoonni jeneraalonni Oromootis jijjiiruu warri jajjabaa ta'an isaa wajjin kominikeet gooneetoo qabamee waggaa 18 akkatti murtaa'u goonan amma qawween illee xinnoo afaan gadi namarraa deeffachuutti galame. Wareegama gurguddaatu kaffalamaa ture namni hedduun nu harkaa yeroo miidhamu jira. Garuu san ta'eetoo daangaa keenya taakku takka Harargeerraa akka garasitti fudhatamne lafa fudhachuutu jira fedhiin lafa dhiibuu lafa akka fudhatan taasisuu karaa adda addaatiin akka dirree jeequmsaa Oromiyaan taatu taasisuuf deemuun jira. Kana bira darbeetu immoo uummata jijjigaa jiran maal jiran akka jirutti buqqa'ee dhufe wayitii san uummata san simannee akka qubatan haalli itti taasisnee jira. Hawaasa keenya faana hawaasni harkisaa bal'aadha gaafa kutate homtuu wanneen jedhu uummata san simatee waa takka oduu uummanni sun wanneen jedhin akka isaan tasgabba'an taasisameera. As keessa immoo nu keessa immoo uummanni Sumaalee jira wanni si gaddisiisu bal'inaan jira Harargee keessa jijjiru. Durii kaasee abaabilee isaanii akaakilee isaanii walakkoofte sanan ta'e har'a garuu deemanii Oromoo ta'anii Oromoo wal fuudhanii maal ta'anii jiran jiru. Isaan akka miidhamaniyyuu ture kan barbaadamu. Oromoon as keessa jiru akka isaan miidhu ciroo jiru hawwii guddinaa jiru daaruu labuu jiru bakka hunda jijjiru. Amma uummata san akka isaan buqqaan akka isaan deeman akka isaan rukutaman isaan eegutu nu rakkisaa iyyuu ture. Irra caalaa waraana achi deemurra wanni nu rakkisu keessatti namni isaanii asitti miidhame wanni achitti ta'e sun wanni jijjigaatti raawwatame sun Oromiyaa keessatti raawwatame wanna akka jedhamu barbaaduudhaaf wanni deemamaa ture sun hamaa ture uummata san odoon tuqeen beelofnaan illee nuyi midhaan geessine amma irra caalaa walitti bu'iinsa illee wanni tasgabbeesse keessaa wanni raaffanne afdam iddoo jedhamtu jirti akka tasaa bonni hamaa ture nu biras jijjira iddoo gammoojjii uummanni beela'ee jira kanarra rakkoon dhibee mul'atu jiraayyuu ture uummanni Harargee wanna nu ergamurraa gargaarsan wanna ergamurraa qoonnee gara sanitti geessinee uummanni sun haala kamiin simannaa addaa rooba keessa dhaabbateeti. Nu Oromoon nu fixaa nu ajjeesaa rasaasan nu fixaadha malee midhaan akka nuu fidee lubbuu keenya baraaruu hin beeknedhani manguddoowwan haadholiin kaasaa turan baay'ee garaasi nyaata. Afaan walirraa qooddatu amantaadhaan wal fakkaata uummanni naannoo sanii wal fuudhee jira. Garuu immoo jarri sun fedhii isaanii galmaan gahuudhaaf warroonni wayyaanee haala kamiinuu akka waraanni sun deemuu fi akka hin dhaabne waraanni akka hin dhaabbanne taasisuun wanni garaa. Waan hamaa ture bakka san bulchiinsa ajaa'ibaa ta'e rakkoo san hiikte hanga har'aatti itti wal dhabbii sun hin jiru. Gara dakaa gaafa qoradhu wantoota gurguddoo Dr.Mesfin hojjete kana keessa dhimma nageenyaa irratti kun hin dagatamu seenaa ta'e ni hafanaa jedhan. Biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa. Bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa ammayyeessinee pilaanii ga'umsa qabuun hoogganamne. Uummanni keenyas biyyi keenyas misooma lafarraa daran akka fayyadaman gochuun lafti lafee dugdaa ta'uusaa ni mirkaneessina. Lafa naannichaa seeraan ni bulchinaa itti fayyadamasaaf qorannoo bilchaataa ta'e gaggeessuun hojiirra ni oolchinaa raawwisaas ni hordofna. Lafa magaalaa fi baadiyyaa tajaajila misooma adda addaatiif oolu seeraan qorannee qajeelfamaa fi hojmaata biirichaan mirkaneessine qaama ilaallatuuf ni laannaa. Ni hordofna. Sirna teekinooloojii kaadaastaraa hojiirra oolchuun bulchiinsi fi itti fayyadamni lafaa akka ammayyaa'u kutannoo ni hojjanna.
Biiroo Bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa ceesiftuu booda walitti deebinee jirra. Kan isin daawwachaa jirtan Riitaa Shoo Televezyiina Faanaatiin. Ispoonsara keenya Biiroo Bulchiinsaa fi itti fayyadama lafa Oromiyaa guddaa galateeffanna. Dooktar yeroo garaagaraa iddoo warra madamte hundatti ni milkooftaan ta'eef dargaggoonni keenya hoggansarra jiranillee muuxannoo kanarraa waan guddaa argatu jedhee waan yaaduuf tooftaan bulchiinsa keetii maalinni akkamitti milkaa'uu dandeessa? Wanni guddichi uummataaf ulfina kennuu baay'ee murteessaa ta'a. Karaa kamiinuu naamusaan hawaasa keetiif ati hawaasni waa hundi hawaasa harka jira. Hawaasni ati bulchitu naa ol jettee yaaduu danda'uudha qabda. Gaafa san uummanni si bira dhaabbata. Gaafa san fedhii uummataa, rakkoon uummataa, quuqamni uummataa maalan jedhu san amma danda'ameen yaaduun sirrii ta'a jechaadha. Hawaasni si bira dhaabbachuu danda'a. Fakkeenyaaf amma buqqaatota magaalaa Adaamaa kana keessa jiran kaasuu hin dandeenya. Hawaasni kun buqqa'ee dhufee jira. Garuu nama hojiiti, nama jijjiiramaati. Wayi mijeessuufii qabda. Iddoo amma Jimaa wanni baaburaa san irratti iddoo bal'aatu jira. Iddoo sun akkasumaan banaa taa'ee yeroo dheeraadhaaf iddoo san iddoo itti kashlabboon adda addaa nama itti rukutan karaa san dabarsuu si dhoowwan. Lafti isaa immoo lafa daldalaati. Jara kanaa irruma deemnee lafa san laallee lafa san garra Jimaan dura bakka barbaadetti gurguramu sun iddoo sanitti akka gurguramu. Isaan illee akkas isaan karaa kaarameetirii 15,000ti. Iddoo seentarii sanitti kaarameetirii 5,000 miti 2,300 dhuunfaan itti matamaa turre. Warri lafa sanawwan warri lafa san fudhachuu barbaadan jeequmsa adda addaa nurratti kaasutu ture maal jechuutu ture. At least hawaasni sun yoomiyyuu yoo ati xinnuma wanni gooteef si bira dhaabbata amma danda'ameen fedhii fi jaalalli hawaasni sirraa qabu dabalaa deemaa jechaadha. Gaafa isaaf amanamte, gaafa isaaf abboomamte. Ati aangoon qaba jetteetoo akka barbaaddetti abbaa irree abbaa humnaa ta'uun erguyyuu akka nama hin geessinee fi uummata keetiif afaan gaariin fuula gaariin hawaasa kee gaafa simachuu jalqabdu hawaasarraa jaalala dachaadhaan hawaasni keenya jaalala sii kenna jechuudha. Yoo jabaan tabbabaan Jimaa dhuguma uummanni Harargee irraa fayyadamaa jiraa'ee kan jedhu san qorannoo gaggeessinee jiru. Fayyadamaa mitiidha. Qaama biraatti kan fayyadamaa jiru. Gaafin isaa gaafin uummata irraa ka'u sirrii ta'uu hubatamee jira. Asitti miti kan qaraxamaatoo jiru. Naannolee biraa Jimaan aksiyoonan Oromootan qotee bulaa keenyatu irraa fayyadama. Kana irratti gumaacha keessan hirmaannaa keessan halkanii guyyaa ogootan yeroo gabaabaa keessatti hawaasa keenya jiru kana qubachiisnee manatti galchinee amma humni keenya danda'u gara hojiitti galchineetu kan deemnu ta'uu isaati. Ani baay'ee tokko kanan si dinqisiifadhu bu'uura rakkoo sanii qoratta. Bu'uura rakkoo sanii qorattee furmaatatti laatta. Kanaaf tooftaawwan bulchiinsa kee keessaa kanan dinqisiifadhuu fi kanan jaaladhu kana. Waan hojiiwwan hanga ammaatitti hoggansa irratti hiriyoota kee waliin milkeessan fi kan ati hin daganne akkasumas sababa garaagaraatiin osoo milkaa'inaa fi kan itti gadditu jiraate. Hin jiraata yaa'u ati waan baay'ee karoorsitee hawaasa kana odoon fayyadee jettee waan ati yaaddu jira. Hudhaawwan adda addaa si qabu hin jiraata. Akka milkiititti wanni fudhadhu baay'ee wanni adda ta'e wanni kophaatti hojjettu waan hin jirreef koreedhanii waliin hawaasaa waliin itti bu'aan isaatis walumaan itti gammaddaa wanni ati piroojeektiiwwan adda addaa xumuramee yoo eebbifamu fakkeenya Harargee irratti odaa bultuun galmi odaa bultuun waggaa 8 dhaabbatee dhaqnee ji'a 3 ji'a 4 keessatti xumurameetu eebbifame bakka pirezidaantiin mootummaa naannoo Irratti. Projektiin hospitaalli mi'eessoo sun gammachuu sii kenna. Hawaasni yoo ittiin tajaajilamu yoo ati xumursiistee to'anne jettu isa yoo argitu. Amma gabaa Adaamaa kan hin jedhu kana ibsa laga xaafoo. Ammallee ministeera misooma magaalaa fi konistirakshinii kana keessa erga gallee booda magaalonni dure seeftineetiin jira qarshii guddaadha. Biyya alaatti World Bankitu gargaara. Isaan dura magaaluma tokkoof qixxuma magaalaaf qoodamaayyuu ture. Turaan magaalaa Adaamaa qofa takka qofatu argate amma garuu magaalonni Oromiyaa 29 argatanii. Hojjechaa barachuun akka danda'amu Dr.Mesfin muuxannoo guddaadha. Akka sagantaa Riitaa Shoo keenyatti
hayyoota keenya namoota waan gaggaarii hojjetan irraanfatamuu hin qabanii yeroodhaa yerootti galataa fi abdeet ta'uu qaban manni waa'ee isaanii waan jedhu waan barbaadee fi kanan Finfinneedhaa kaasee asitti si waame. Ergaan isa hojii wal qabsiiftee kaaftuu fi akka waliigalaatti qaama galateeffattuu jiraate carraa sii kenna dhumarratti na biraa waan qabdu tokkotu jira. Barri kun kan bara quufaa bara nageenyaa akka ta'u asumaan hawwii qabu ibsuun barbaada. Dooktar Gaa ammatti kennaan ani sii kennu namoota uummataaf waan bareedaa hojjetan waan xiqqooshii ni kennina fuulduraaf illee jabaatanii hawaasa akka tajaajilan Riittaa Shoo marsaa lammaffaa irratti kan nuti jalqabne jechaadha. Kanaafuu kennaa san sii kenne jechuudha. Kennaa kana mee Dr.Mesfin isa fakkaata moo hin fakkaatu kan jedhu Uffadhaa jiraadhaa anis kabajaa fi jaalala guddaan Riittaa Shoof qaba. Nu jiraadha.